nuti duraan isinii iyyuu turrisa akkana isin godhuutees kana isin godhuutees isin caccabsuutaa kana isin godhuutaa jennee iccitii hoggi fuunee isinii finnu haayish bar hungartee warra faayidaa dhabee warra miixirqishoo dhabee warra maarroo dhabee jettanii gartee gaa ololli isin nurratti oofuu turtan sun kunu arra gartan gaa ilmi keessan ilmi abbaa gadaa kan baannu sun walumaan baanuu turre sigalee ani keessa qulqulluu ifin godhu walumaan kan ilma abbaa gadaa jechuu turre sun kanaa jechuu obboleeyyan kiyya dhugaa walitti himaa wajjiyaa qaama kana wanni jaamun jirtu eenyu biyya sanii ka gibira guuraa jiru kan ummanni gabbaraa jiru kan addunyaan mootummaa jettee beeytu eenyu mootummaa sanii jechuudha. Kan nageenya ummataa eeysisuu qabu mootummaa sanii jaalattee jibbite heerrinis akkanuma jaa addunyaan akkanuma jette shanee akkana godhe fannoo akkana godhe waan salaalee keessatti jalarraa qabeetiin siimaa dhageeffadhu sheer godhaana dhageeffadhu salaalee keessa wanni ta'e arra neetworkiin kiyya akka tokko godhata dhiifama naa godha gaafa itti aanaa muummicha ministeeraa Dammaqee Mokonnon amaarree haa hidhatu jee wal shanee barbadeessuuf hidhachuu gandoota 40 darraan tun gandoota 40 takka qabdi jechuudha dhageeffadhu guurii gurraa fudhadhu ganda san keessaa gandi 10 afaan amaaraa dubbataa jechuudha ganda 10 afaan amaaraa dubbatu shaneef irraa itti yaaniiti mootummaan leenjisee Shimallis Abdiisaa ni yaadattanii miliyoona meeqa qabee nuti waan garaagarummaa waan aara mootummaa tanarraa qabnu waan dubbachaa jirru isiniif fakkaatti bar nuti badhugaa ummata keenyaa qofaan nu quubsa mee ummatuma kanarraa du'a afaan Oromoo iddutti nagaya buusaa akka nuti isin komannu laala gaafas yoo dhugaan gabbaanee isin komanne wallahi nuutu faayidaa deema isinii Oromoo iddutti gartee ilaafilaameen taa'ee marihate yoo dhugatti gabbaanee isin koman wallahi nuutu dhugaan faayidaa teenya dhabee faayidaa teenya asirraa lallabaa jechuudha sigale ganda 10 fuudhanii hidhachiisanii jechuudha dhiira isaanii hanga funyaanitti tanii jechuudha leenjisaniiti hidhachiisanii jechuudha ganda Oromoo kanichirraa 40 takkarraa ganda Oromooti haafichirraa ganda kana aguuranii jechuudha shunkurtii hunda isin shaneedha jedhu bakka 50 rabbi si haa caccabsu akka hamilee Oromoo cabsite kanatti akka hamilee Oromoo irra deemte kanatti hamileen te haa cabtu sigale shane jaaniiti ummata Oromoo irraa gartee ablee guuranii jechuudha iyyuu eegalee jechuu gaafa san irraa iyyamoo eegalee beek nuufi nu banne isin Oromoon nu banne warra faayidaan isaanii duraatu qabte warra maadireen isaanii duraatu qabte warra miixirqishoon isaanii duraatu qabte nuun jechuu turtan jechuudha sigale yaa ummatan dammaqin mee dammaqaa nama isinii dubbatu kana laala sigale arraa miti gaafni nuti gartee waan kana iyyuu osoon iyyuu taayee dandaa gartee godhan sagalee taayee dandaa caffee Oromiyaa keessatti ukkaamsee jechuun mannu akka ummata kanaa sagaleen taane akka sagaleen ummata kanaan dhaga'amne sagaleen taayee danda'e jechuudha isanii as baasan booda eega warra afaan amaaraa dubbatu gandoota 10 dhalaa dhiira leenjisanii as baasan booda dargaggoota firraa dhoorkina jee qawwee horii fiitiin bitatee dura dhaabbate hunda hadhaawame kan hanga ammaa rasaasni keessa jiruutu jira jechuudha nama 100 fi wayii hidhanii hanga ammaa hidhaa jira jechuudha akkamitti amaara dura dhaabbatan yadarraa kumuteen hojii amaarri gartee paarlamaa hundarra dhiyeessuu ni yaadattan moo yaadattan sigale ni yaadattan moo yaadattan quba qabdanii jechuudha yadarraa sigale
dhiyeeffachuu xiqqaa guddaa keessa ni yaadannaa jechuudha. Saniifuu warra dura dhaabbate warra kaan ka sagalee taana jiru bakka bu'aa ganda sanii caffee Taayyee Dandaati bakka bu'aan uummata irra dhumuu kun. Gaafa Taayyeen hidhamutti baacuu turtanii jechuudha. Waan dabree jecha. Inni wallaalaan Jaawar qeequu wallaalaan hayyoota Oromoo qeequu beekuu si galee. Arra Taayyeen du'an jiru. Si galee. Ummata miskiina santu dhumaa jira jechuudha. Sila ummata sanii jecha Taayyee wajji dhaabbachuu isinirra ture jechuudha. Wallaalummaa teenyaan nu godhe malee. Si galee. Yaa ummata Oromoo dhumaatiin ganaadha. Yoo tokko taatee dhaabbatte malee gana dhumuu teessa. Gana salphachuu teessa. Namichi aangorra jiru kun sirna gartee Oromoof kabajaa qabu miti. Oromoon dhumtee jiraatte dhimma isaatii miti. Beelladaa humaan beeyin ta digrii bitattee dhufte tana aangorra guurate tunganaa dhiituu cafaquu malee waa takka beekumsa qabdu naatoo ilma namaatiin qabdu. Si galee. Haadhatee deem gorra ifi diyoojiin namichi meenichi haa ta'u wallaahi haadha isaa tarraa dhalatte gorra'eetti geessaa jechuudha. Ammas yoo haati isaa aangoo isaa akka gorra'amtu aangoo isaaniitiif barbaachifte warra haadharraa dhalate gorra'u. Isin ammoo Oromummaaf isinii dhimmaman isiniif fakkaatti. Bar namni tokko nama jechuun sirna tokko wajji dalaydeeti maalummaa sirnaa gartee bar sirna malee akkuma keessan ala dhaabbataniituma sirni hummaarreedhaa jechuuf amma nuti ragaa wajji dubbanna waan bilziqinnaan taate. Ragaa wajji dubbanna maaliif wajji dalaynee wajji hojjannee wajji gaara buunee baanee arkinee jechuudha. Meemmaati bilziqinna ranaayim yoo siin jawwaa takka suufa isiin uffattee deemtu garta malee keeysoo bilziqinnaan beektu. Nuti wajji dalaynee keeysoo sii beeknaa jechuudha. Namni tokko bilziqinnaa wajji dalage jechuun sirna tokko wajji dalage jechuun sirna san ta'ee jechuu miti sii galee. Sirna san wajji dalaydeeti maalummaa isaa harkitee keessaa baata malee akkanumatti osoo wajjin dalagin alaa balaaleeffachuu jechuun maraatudha. Nuti wajji dalaynee arkine tanaaf hundee isaanii tokko tokkoon baafnee akkana isin godhuu ta'an gibiraan akkan maaliin akkan osoo wajjin dalagin maal meemma nama tokko akka kiyyatti hundee bilziqinnaa takka takkaanii mu'as fidi laayifii tanarra si galee. Jolle shawshawwee asumarraa wachuu malee. Maaliif keeysoo isiitiin sirri beekaa jechuudha. Eeysaa leenjiin tun akka haateen beekaa jechuudha. Yoom akka leenjiin tun eegalteen beekaa jechuudha. Paarlamarra taa'ee muummichi ministeeraa milishaa Amaaraa faarsee jechuudha. Milishaan Amaaraa sunarra ka uummata fixu jiru kana jechuudha. Si galee. Si galee. Saniifuu jaalattee jibbitee ka gartee daangaa biyyattii eeysisuu qabu fannoosii miti, shaneesii miti, shantameesii miti, abbaa fedhee miti. Mootummaa naannoo Oromiyaa irraa eegali, mootummaa ganda san bulchitu, liqoombar ganda san irraa eegali, hanga muummichaan baatutti itti gaafatamummaan isaanii jechuudha. Addunyaan guutuun mootummaa isaanii beekti jechuudha. Hay barnumaatu wanta taatee fi bar. Hay shanee gatee dhiisa. Hay fannoo gatee dhiisa. Hay ati duuba maa aangorra teessa. Ati eenyu hoogganu jirta. Si galee. Ati eenyu hoogganu jirta. Egaa ati gartee bakka maarree isin qaamfee barke. Mal gartee naanja gartee hoogganaa guddaa nu wajjin taa'ee ummata keenya istaaf kiilin salaalee juun arkee jechuudha. Hay nuti mootummatti himuu jirra inni hoo eenyutti himuu jira yabbuleessu qiyaa ummannu qaba. Qaallicha muummicha ministeeraa ifiinjuu kanaatu gartee amma dura beeyta hoggi nuti hattuutti himne nu wajji dhaabbatee hattuu ni balaaleeffanna nu wajji jaa. Si galee. Hanniti qayyibaas bari. Hanniti maarre nu wajji jaa. Bar biyya san eenyumaa dhiiroo humna mul'annee bulchuu jedhamu ma'aan konfiisiin taa yeroo takka takka hoggee hoogganaan biyyaa guddaan dhaabbatee si wajjin istaaf kiilin salaalee jiru nuti isatti himu jirra. Gartee rakkina ummata kanatti injooy godhu jirammoo an bar yeroo takka takka konfiisiin taa beeki dhugaa. Hay
ummanni moo so information warra aango qabu kanaaf kennu jiraami akkasumaami hay ammaati hoggi mootummaa tokkoof information kennitu hattuutu bakka akkasii jira jettee information kennitaami haya batee hattu arrabsu muummichi ministeeraa hoggisi wajji dhaabbatee hattu arrabsu gartee bulchaan Oromiyaa guddaan hoggisi wajji dhaabbatee warra daangaa Oromiyaa jeequ warra daangaa Oromiyaa sarbe hoggisi wajji arrabsu mi obboleeso eenyutti himattamee naa hime rabbii gaditti biyya san namni harkaa qabu mootummaa miti igale hay nuti ummata qawween qabnu humnan qabnu ka humna qabu kan ummanni gibira kafaluuf mootummaa kana wajji du'adhaa baaju kun jooki jiramoo tapha jiramoo dhugaa baraan konfiisiin ta'e bara hay saniifu wanni kun humniti tun humna gartee mootummaa federaalaatiin hidhatte gandoota 10 keessaa nama hidhate tilmaami gaa dhalaan dhalaa dhiiraan nama hidhate sigale shaneefirraa eeguu qabdan shaneefirraa dha'uu qabdan shaneen akka isin bira kuttee 4 kiilootti ol iyyaane godhu qabdan janii akka wallagga keessatti ummata leenjisanii namni hanga bireeniin baatutti hidhachiise sigale maallaqa fuudhee hageesse ha erga abiyyi ha maallaqa fuudhee pirezidaantii naannoo Amaaraati geesse maallaqa fannoon itti leenjitu maallaqa gartee batu ha Oromiyaa keessa jiru itti leenjisi gale Shimallis Abdiisaati jechu osoon dhugaan lafa jirtu maaliif wal sobna faayidaa me yaa artistoota keenya boru seenaan isin warra kondominiyeemii takkaan isin shawwadan yaa diaspora hektaara 200 qofaan isin shawwadan bar biiti sunuuti Itiyoo bilisummaa qabaat kafeete qotee bulaa wali qabdee yaa warra hektaara 200 qofaan asii guyyaa guutuu Oromoo sagalee ta'uu dhorkanii nuti tokko wal beeyna nuti bilisikinna paartiin tuntiyya an eenyuutu hektaaraan qabame eenyuutu application waraqaa guuttatee abbichuu jechaa jiraan beeka addaan sigale abo proposal kiyya sun akkam ta'e gaaja kan ummanni dhumu jiru kan dhiini namaa lafa yaa'u jiru proposal kiyya sun akkam gootan proposal kiyya sun eessa geeja sigale kanaatu moo nu jala dhufee komantii jalatti faayida dhabdan ja mee faayida maal bilisikinna irraa barbaadan Ameerikaa keessa taa'e ani dhiira jabduu humna qabdu kan rabbiin fayyaa guutuu kenneef halkanii guyyaa walitti dhaabee dalagadhee eenyu ol jira dachiin fedhe sigale natan bakkaan fedhe dachii bitee enjoy godhee mana jaaradhee jira nama jiraachuu danda'u sigale ummanni kiyya yoo nagaa harkate ummanni kiyya gartee yoo nagaa harkate jeetiin iyyuu jira malee mee faayidaa maaliin bilisikinna irraa barbaadan mee faayidaa maaliin bilisikinna irraa dhaban sigale saniifu ummata salaalee ummata kanaaf sigale qeensi balaa illee ka ummata kana keessaa ba'e fuudhanii malaamaltummaa janii hidhan nama hayyuu ummanni kun qabu ija dhaamsanii jiranii jechuudha dhugaan siimani qubitti ana abbu gudduu garatti ana jette Oromoo Taayyee Dandaa akkasii dhukkubsatee iyyuu ture san Taayyee Dandaa waardiyaarraa kaasanii ajjeechaaf yeroo 3 irra yaalanii isaa yeroo 3 gaddeebise malee 13 ol irra yaalanii beeka nuti quba qabna gaafa duriyyeetti erganii duuba kana ablee waraanuu kan sigale kan rabbiin tokkichi isa baase tana hunda maaliif ta'u jira sigale osoo caljee miila nugusaa dhiqee isaa jiru dhugaan siima osoo Oromoon buqqaatu osoo salaaleen tiyya boochuu osoo wallaggi boochuu osoo gujiin boochuu osoon Harargeen daldala sii saamamtee boochuu miila nugusaan dhiqu jechuutu garte sigale as baasee jechu arramane isa qofaa miti Taayyee qofa seete ati ijoolleen salaalee ta'edhaa jirtu ganda san keessatti nama 100 olii hidhaa jiran siin jee waa maal godhan
ganda keenyanii eeggannaa jedhaniituma qawwee bitatanii isaanis Amaara kana ofirraa eegus seenanii jechuudha. Akkamitti Amaara dhukaaftanii yoo ha Oromoo kun irra jabaate sigale yoo ha Oromoo kun irra jabaatee ofirraa dha'e yoo ha Oromoo kun irra jabaatee ofirraa dha'e makkalaakiyaan dhufeeti oofa. Yoo ha Oromoo kun irra jabaatee ofirraa dha'e makkalaakiyaan maal godha? Dhufeeti ha Oromoo kana dha'ee jara kana gargaaraa jechuudha. Maaliif? Dhalaan isaaniif jalaa qaban. Indazaa nootan halkan jechisiisaa bulan. Dhala Amaaraati jechuudha. Hanga nugustichaan baatutti kan isaan gangalchaa bulan. Hanga namicha naannoo Oromiyaatiin garagalchi guutuun isaanii. Sigale? Generaalonni kun, korneelonni kun, gartee wanni kaabinee kaadireen tun guutuun namni isiin gangalchaa bultu teela kana keessa dhala Amaaraati jechuudha. Ta Oromoo tun aadaa safuu beeyti yoo ati halkan tokko wajji bulte si jaaladhe itti ganaa si jalaa hunaftu girgirii qabdi sigale. Jarri gartee dalagaa fi warra aangoo qabu kana jala maxxanee yaa'a jechuudha. Sigale. Maal kunoo aggooteen kiyya kana ta'e aggootee shigirnoo arra dhufanii isa uleen dawanii maarree nan dubbisin jettiin jeneraalticha kana. Hayi akkamitti amma ajajatti kennaa jechuudha. Miskiina Oromoo kana makkalaakiyaan gartee muka fuudhaa bulaa jechuudha halkanii guyyaa. Yaa obboleeyyan kiyya. Waan Oromoon keessa jirtu ati. Wayi takkaa Rabbi si garsiise. Wayi takkaa Rabbi si garsiise. Gabbahee afaan Oromoo sitti haasawa hiree harkanne tana siin jedha. Egal. Hiree harkanne tana itti dhumuufi, itti xiqqaachuufi, itti salphachuufi, qacaleen itti mataacetuufi. Sigal. Moo wallaalaatti barsiifannee wallaalaatti beekumsatti goone dhabaatti qabaataa goone sigale tan dhabne ittiin harkachuufi moo tan qabnu ittiin dhabuufi wanni hiree tan harkanneef sigale bilisummaa jechuun wanni ati jijjiirama barbaadduuf maali? Akkamma jirtu kanarraa akka ol guddattuufi moo akkamma jirtu kanarraa akka gabbuutuufi daranu? Mee Oromoon amma akka gaafate kirarraa gabbuute moo akka gaafate kirarraa ol guddatte meenaayi? Sigale. Wa alaikum salam. Sigale. Jijjiirama wanni barbaadduuf maali? Tan dhabdetti harkachuufi bar. Ta irratti guuttachuufi bar. Tanuma qabduu harkaa dhabuun maali? Takkaa dubbii ka Oromoo qabatteen dhageenyee jechuudha. San gubbarraan bara hayyoota hundamaanoo tuttuusise mootummaa Oromoo siin jedha namni hundi tattaa'e. Namni bulchu Oromoo. Yaanni isaa Oromoodha. Khabar ati ha muslima si godhu bar maqaan kee Muhammad ibn Abdulaziz ibn Husseini miti bar. Sigale. Kagartee muslima si godhu hujiiteeti bar. Salaatee soomantee gartee Rabbii kee sodaannaan ati gartee mangashaa tarrafaa hulluu qallee yoo taate ati muslima jedhamtaa bar. Yoo gaarii dalayde yoo gartee Oromoo ol fuute yoo aadaa Oromoo kabajaa goote daangaa Oromiyaa eeyde gudeedamurraa sirni barnootaa caburraa gartee ekonomiin Oromoo gaccaburraa yoo Oromoo tiisitee Oromoo utubdee bakka Oromoon barbaadduun geesse ati Gabraziyoon hullummaarree yoo taatellee ati Oromoo jedhamtaa bar. Obboleessoo Oromoo kasi godhu bar qaamaa fi afaan qofaa miti bar hujiidha bar ka Oromummaa. Sigale. Akkuma gartee Isliminnaan hujiitti Oromummaanis hujiidha bar. Sigale. Namni bashaasha dhalatee qofaaf sigale Oromoon jedhamu ansiifin hima. Tanuma jalamoo namni keenya laa wanni shawwadamuu qabu hiree harkat wallaahi namni qixaabiyyi Oromoo tuffatu hin jiru. Sigale. Namni qixa namicha ammaan gurra jiru kana Oromoo tuffatu hin jiru ansiifin hima. Na amanitan. An sirriitti hin beekalaa keessa gad. Opiidiyoo tana akka namatti lakkaa'u akka nama gartee mi? Jechi jaan sigale. Ugisiin dhuftee hulaa dura dandaba jechi hirkas jaan sigale.
hoggi amaarri dhufe yoo dullachi tokko dhufe illee akka tolkee afaan fiigaa san warri biiroo Oromiyaa keessa deetanii beektan eenyu dura tajaajila harkata Oromoo moo Hagos moo sigale mokhonnoni dura tajaajila harkata isinuu biiroo dhaqe isinummaa murteessa kijibdoota wal beeyna sirritti wal beeyna nuntinu sirri wal beeyna jechuudha saniifu ummanni salaalee arraamiti kan inni dhumate gaafa sagaleen taayee ukkaamamte kan ummanni dhumate gaafa ati taayee qofaltu gaafii adeemsaa jee gaafa inni waywaatu waan sitti as deemu jiru siimu jira ati immoo gaafii adeemsaa jee isaa iyyusan itti qof fanii godhattee itti qofluu turtee jechuudha ay wallaala sigale gaafa isarra maayikii yufani qabe afaan kee walitti jettan alla kana gaafii adeemsaa jettanii hanjafaa godhattanii sigale inni waan sitti as deemu jirtu waan salaalatti as deemu jirtuuf iyyuu ture jechuudha arraati eegarra dhufte sigale eegarra dhufte arkitee jechuudha hallayyaa inni duraan arkee yaaboo maayikiin irratti hin cufina gaafii adeemsaatiin qabaajee iyyuu ture san ati arra gartee iyyuu jirtaa jechuudha dhiirti garuu halee si himtee jechuudha saniifuu ummanni Oromoo wal cinaa dhaabbadha keessattuu warri miidiyaa sagalee walii ta'a sigale keessattuu namni sagalee walii ta'a ana artistootaa fi ijoollee fooloo qabdu isinitti nima dhageeffadha bilbilinaan fooloo ta'e ilaaltee si bituu si yala deemti si jaalatteeti miti faayidaa miidiyaa beeti faayidaa miidiyaa sirri beeti miidiyaan hangam takka miidhaa fida miidiyaan hangam takka ol si kaasa miidiyaan hangam takka gassi buusa beeti mi artistoota Oromoo kana laala akka isin itti jala deemti bakka har tujjaarota keessa amma warra bar tujjaaronni waatti kennu kana tujjaaraatti kennu jirase isaanii keessaan dubbataa bar abaluu qabe atinarraa itti dhiyaatame abaluu qabe waatti kennu ganaa bakka aboo jijjiiramni suuta dhufa sigale suuta dhufa jaanni waatti kenni janiin kun jijjiiramni suuta dhufaati ati caljiiti nyaadhu nama ifiifuu dura nyaateetu sabaa sagalee taate afaaninus kun ganaa waxii tana xiqqoo dhugee garaa guuttate eenyu isa danda'a gana mataa kana jala ciree ka'e artistiin keenyaas sigale lal artistii jechuun nama biyyee nyaate ummata isaati sagalee ta'u ansiifin hima chech osoon salaaleen akkasi boochuu maali ati jireenya ati jiru sanuu shawaatu balagizee ta'e shawaa maarree ta'e siinjaan sigale bar namni jimmaan ta'e maal sii taameenaa ummata jimmaa akkatti boo'u jiru laali na jala seen ilaali hektaara lama qofarraa 30 lafa kaa'e janii amaamaan irraa saaqanii akka ijoollee xixiqqootti horofa keessa na cafaqan jee kana ati wanni jijjiiramte kana ati wanni qeerootti gabbarte jijjiiramne ati barbaaddu kana wanni nuti qabsoo hin eeftana sigale saniifu ummanni keenya dammaquu qabaa jechuudha dammaquu qaba bilbilinaan ifiifuu yaaleettanii keessa jirti warra tanarra waa'ee gufaa jira sigale waan du'arra jiru warra gartee wayinaa kenniti faajee ummata Oromooti sagalee ta'uu didee ukkaamamee taa'u jiruun beeka wallaahi wanni ifiifuu kennamte anjala mureetiin sitti hima tana ummata keetii turra sii jira wanni ummata keessii caalaa takka hin jirtu dhugaan sii himani wanni ummata keessii caalaa takka hin jirtu
Oromoon laal Oromoon gaariidha. Oromoon waan ati feeti ol sii gooti waan sii mani. Saniifuu kanaa jecha ummata keetii sagalee ta'uun dhabin. Boo Oromoo yoo dhabamte bar kabaja jiraata. Ati bar Oromoof yoo duute gartee qaama kee du'e malee maqaan kee jiraataadha. Salaalee keessa akkami goonni Asaffaa Shaaroo Lammii akkamitti dhabne warra. Akkamitti agaree tulluu dhabame dagamfaa bar bakka agaree tulluu keessa socho'uu ture. Arra bar wanti sareen tun keessa deemtee Oromoo ajjeesaa jirti bar. Ummanni bar sigalee arra waan nyaatu dhabeeti du'a bichaa eeggachuu jira bal'aa'ina galee. Sigalee du'a bichaa eeggachuu jira bar. Quuftuun ol baateeti gartee paarkingii fi hoteela poostii ootii jechuudha. Bakka irra jirru, bakka irra geenye tana fooyyadhuufne seetan sirraa sigalee. Amma kan riphisanii bula faarsee bulaa laali. Hojii faarsee bulaa amma riphisanii ta'anii bara. Arra guyyaa uummataa sagalee ta'an tana gaasii galee isa bira gartee uummataaf sagalee ta'uun isa biratti haraami. Hin jiru. Guyyaa uummataa iyyamu hin jiru. Gaafa Qaadiree gaafa gartee nugustichi footoo takka darbe namni isa dura gartee dhufee ilma maarree ilma miitirkishoo badalma maarree jee gartee faaruudhaan lash godhu faarsee bulaa dura hin jiru jechuudha. Arra gaafa haati Oromootan gibira irraa fuudhan sun gidirsanii. Gaafa abbaan Oromoo kan gibira irraa fuudhan sun gidirsanii. Gaafa inni boo'u. Gaafa inni gargaarsa mootummaa gibira kafaluuf itti haajamu. Hulaa cufatanii tatta'an. Booda ibsa xixiqqaa tokko fooddaan akkam jedhanii kennu ta'an. Finxaaleeyyii shanee takkaa finxaaleeyyii Amaara san jedhanii kennanii ol dacha'anii jechuudha. Bakka uummataa sagalee ta'an. Osoo maraayyaan ittisaa je'ee wanta kolkolee yaasu tana namichi fuudhee makiinarra fe'echi geesse kunoo gumaan keessan bahe gaatee ummata salaalee ilmi keessan isin dhaqqabe faarsee bulaa dura namni gartee hudduu lafarra gujju kijiba osoo dirooyinichi qubsiisee namichi kun Oromoon gargaaru an dhugaan seenu hin gargaaru. Bishooftu namni dhumu jira bar. Bishooftu bakka beeziin guddoo waraanaa jirtu. Ichi namni ukkaamamee fuudhamaa jira bar. Ichi namni dhumaa jira bar. Sigalee. Mootummaan anamma duraan isinii mootummaan kun karoorri isaa nama lafarraa xaraguudhaa duriin siime arraa miti. Nagaya buusuun barbaadu amma wanniin mootummaa kana kadhadhu akka nama tokkotti harka nagayaa diriirse san nurraa dachaase. Inni harka nagayaa diriirse siin jechuun kee du'aafiin harka sii diriirse jechuudha. Hin barbaannu diriirsin jaan amma bakka takka Oromoon guutu harki nagayaa diriiren deebinee yoggiju harki si jeesuu diriiren deebinee jechuudha. Afaan bilziqinnaatiin sii hojjira dhageeffadhu. Bar nama waliin beeynee wal deeggaru jiraan duriin siime. Sigalee. Afaan bilziqinnaatiin harki nagayaa diriire jechuun harki gartee gatii sii kafaluu diriiren deebinee dhukkeen sirraa kaasaa sii dhumattee jechuudha. Saniifuu harka diriirsite san deebisin feenu. Sigalee. Deeffadhu harka diriirsite san. Nurraa deebisi harka diriirfatte san. Uummanni keenya wanni takka ta'e shawwadamuu hin qabne. Nagayaan haasa'uu barbaadu maarree jechuun harka kennadhu galii. Waan nugusni juu fudhadhu galii. Qawwee tee lafa kaa'i galii. Hay. Kun harka kennadhuudha moo araara? Maaliif araarri kun akkatti dhufu ni beekaa bar? Wallaalee sitti fakkaatiin hin barbaadu jechuudha. Nuti maaliif araara jenna? Mootummaan nagaya buusuu dadhabee jira. Riphee lolaa mo'uu hin danda'u. Bakka yoo araaraan dafee uummata kana dhaqqabee uummata gartee nageenyaaf dheebote kana dafee hafuura fudhachiise jenneeti sigalee. Bar nama tokko hoggii wal tumee wal cafaqu sigalee. Hoggii inni wal laafise booda adda qabdaa bar. Araara jechuun sanumaa bar. Maaliif namni kun wal mo'uu hin danda'u duruu gartee jechuudha. Mootummaan amma sadarkaa gartee riphee lolaa mo'uu danda'u bira kutee jira jechuudha. Mootummaan tokko guyyaa dhalaturraa gaddeemuu eegalaa jechuudha. Hanga qabrii dhaqu hanga du'u.
akkuma umrii namaati namni guyyaa dhalaturraa ibardu attichi dhiyaachaa deema mootummaanis akkasi amma warri siyaasaa Abiyyi dur lubburraa jaalatu amma Abiyyuma sanuu jecha juu dhagahu silaa gurra cufata osoo danda'amteef maquma sanuu dhagahu jibbannaaf sigale maaliif du'aatichi deemaa jechuudha namni oggi si deeggaru wayif si deeggara dhiiroo tarii waa wayyaaneen hin deebisin amma Itoophiyaa keessa maaltu jira sirni hundi waan deebisee qabaa jechuudha waan sirna piippiin ta'in sirni Hayila Sillaasee maal dhufe heera biyyattii uumee biyya tana biyya paarlamantiin bultu godhee paarlamaa uumeef jechuudha heerri Mangistuu Hayilamaariyaam dhufee maal mareet laaraash sadii yaadatamaa jechuudha heerri wayyaanee dhufeeti waan Mangistuun qilleensarra dhiise kana fuudhee waraqarra gabbuusee jechuudha maal godhee afaan keetiin barachuu dandeessa aadaa ta'e practice godhuu dandeessa gartee mirgi sabaa sablammii naannoodhaan wal bulchuu dandeessa naannoo Oromiyaa maarree je'eeti gartee kanaan yaadatamaa jechuudha mee bilziqinnaan gaafii siyaasaa takkatan inni deebise tan yaadatamuun naa'im mee naa'im hin jirtu jechuudha inni tamii yaadatama bilziqinnaan naasiima Numa Oromiyaa gartee fiifuu federaalizimii tanatti enjoy godhee federaalizimii sardaneessaa tana practice godhee gartee fiifuu yaa rabbi tanarra tamii ooyitu barbaanna jennee warra federalizimii fide kanaa ariine kana inni numaatu dakasan hin taane federalizimiinis hin taane mareet laaraashiinis hin taane bakka sirna nugusaa ka dursani deebuka amma aduwa faarsaa laalteen gartuu mililik takha sigale qabsoo qeerootan ittiin aangurra dhufe tuffatee jira jechuudha namni tokko guyyaan inni du gaafa gartee karaa irra dhufe tuffate namni maatii fi tuffatu meelaala nama garii hoggee haatisaa baadiyyaa dhuftee isaa magaalaa ijoollee bira dhaabbatu haatisaa dhuftee yaa ilma kiyyeetteetti ceetu jee qaanfata haadhuma isa dhalte tan sun gowwaa jechuu tuffatamaa jechuudha sigale haadhatti jejee afaan fiiyyee feeto haa xurooytu feeto haa dibattu feeto haa dhiiftu haadhatiiti sigale Oromoonis feeto haa wallaaltu sigale feeto haa beektu feeto haa faaruu dandeessu feeto haa ummata ati gartee faantaa godhattee aanguttiin dhufte maqaa ummata kanaatiin itti jirta jechuudha sigale saniifuu gaafa gartee bakka irraa kaate tuffatte sirni tokko kutee jechuu si arga kutee jechuu kun gartee maal godha sirna bakka ifiifurraa ka'e tana tuffatee dhiisee eessa si deebisa maal mana inni ijaaru laala aduwaa 00 aduwaa maarree qeeroon aduwaa beekaa rabbi sodaadhu mee nuti qabsoo aduwaa maaliif beeyna mee namni aduwaa beeku ni jira mee warra laaloo kana keessa mee namni aduwaa beeku ni jira dhiiroo maaluma haasawaa adawwii jechaa jiramu adawwii Oromoo jechaa jiramu namni afaan qabateetuma aduwaa 00 maarree qeeroon garuu fiifuu federalizimii kana gartee kana caalaa naa fooyyeessi jechuu fi gartee federalizimii wayyaaneen afaanin haasoytu filannoo wayyaaneen afaanin haasoytu akka Ameerikaa wal filtu kana akka amma fakkeenyaa Somaalilaand ollaa keessanii wal filatte san akka naanaa taatu federalizimiin dhugaa lafatti aanaa buutu qeeroon tan inni qabsaa'eef sigale inni maal godhe intaane wannummaan dilli dhufte tunu intaane jeeti annama if duuba deemu bilziqinnaa malee takka rabbi nangarsiif namni if dura deema sigale siyaasaan maarshii hudduu duubaan qabdu yoo bilziqinnaa bira taate malee amma mammaa isa haarayaan qopheessaa siyaasaan maarshii hudduu duubaan qabdu yoo ta bilziqinnaa taate malee qabaddaa tan sigale takkaan dhageenyaan nama gartee if duuba yaadu yoo bilziqinnaa taate malee takkaa rabbi nan dhageessifne takkaa rabbi nan dhageessifne saniifuu ummata keenyaaf ummata darraatiif anaa fi si caalaa namni sagalee ta'uu danda'u jiru jechuudha sigale hin jiru jechuudha
kun namichi ganda irraa dhufee funtaane lal namni gaafa ganda irraa dhufeetti abaarame faayidaa takkan ta'u dhugaan siimane arra jimma waan isin keessa jirtu ana caalaa viidiyoo taniin imimmaan qabachuu hin dandeenye tani asirra poosti godhu maal naa gooti jedhiise hundaan qabaa jechuudha. Tan ummanni keessaan natti ergu rabbii keessanii bu'aa jeetaniin dhiiseen qabaa jechuudha. Namni akka jimmaa gabroomaa jiru amma ati harmallaa asii jaarsa dhabdee asirraa maarree kiyya miitirkishoo kiyya jettu ta'a jireenya fiituun beekne tana dhiisi. Tunifuun beektu sii galee. Warra qabsoo warra gartee gandummaan qabsoo fidde kana dhiisi. Ummata miskiina lafa jiru sallaalii jechuudha. Sigale. Ummata miskiina lafarra jiru. Sigale. Sallaalii jechuudha. Saniifi sagalee ta'u jirra malee nuti kanneen dhiiseeti. Warra asirraa waa babarreessu tana waan jaankii tana ta jireenya fiituu yoo ati gartee akkamitti jiraatte jetteen jireenya mataa fiitiifuu deebii kennuu hin dandeenye tana akka namatti hin lakkaa'in. Sigale. Ummata saniif miskiina saniif sagalee haa taanu. Oromoon gandaa wal qooduu dhaabi. Namni jimma keessaa dhukkubsachuu jiru Oromoo. Ka Shawaa keessaa duu jiru Oromoo. Ka Wallagga keessaa manaa wajji gubachuu jiru Oromoo. Gujii keessaa gartee Walloo keessaa kan akkasitti ableen cafan sun ilmaan Oromooti. Dhiiga keeti. Harargee keessaa kan daldala dhoorkanii agabsanii mana jechaasan ilmaan Oromooti sigale. Ilaalinati waan Harargee keessaa afaan banaan laalin sun Harargee bakka hin buutu waan Jimma keessaa afaan banaa waan gandummaan afaan banaa tana waan jaankii faayidaa waxii ilmaan obaaftee kana godhattu tana biyya faatti teessi tana laalin tullubburraa kana godhatti miskiinaatti sadaqadhu fi yoo qabaatte $50 na gaafatanii jira jechuudha. Saayiban kiyyan dubbadhu asirratti. AB namaa sattaruun gaarii. Yaaboo lubburraa akkana godhannaati yoo qabaatte mee waan kaardii faanu darbi jenne hin darbaaf. Alhamdulillah rabbi isarra na jiraachisee jira jechuudha. Maaliif boruu isa sanarra jiraachisu malchiisa. Nu badinoo saniifuu ati kan sagalee taatuuf yeroo hunda yoon awwaa balleessa Harargeen bakka hin bu'u Harargeen laalin. Anu malaali malee gaafa dheengadda ummata jimaa Harargee harkatti jimaa gaafa qaban ummata akka re'ee baala nyaatu nun jedhu. Sigale. Wanti ma Shawaa himattu. Wanti arra faarsee bulaan arra ummata Shawaatii sagalee ta'uu dadhabdee Feesbuukii banuu sodaattee siin jedhan mana farsoo tetteessee man akkana haraqee tana fitti haru jirti siin jedhan dubbattu haa. Gubbarra jiraa dubbattu viidiyoo gaafa inni durgo isaa lubbuufi dubbata. Dheengadda immoo Hararge baacoo ture jechuudha. Arra uggee adaadaan isaa akkasi boochu. Abbaan isaa akkasi boo. Firri isaa akkasi boo. Sagalee ta'uuf dadhabee lalme namni garaa bitame kanaa beek. Sagalee ta'uuf dadhabeetiif mana farsoo taa'ee akka sigale. Akkafitti haadhu jira siin jedhu warri dheengadda gartee isinree kan muka nyaataniif nuun jedhu sigale. Bar Oromoon Wallaggika duutu farramteeti bar mallatteessiteeti Shawaa beenaatii fixaa jettee shaneedha. Uummata Oromoo irra mallatteessee bar akka Wallaggi dhumtu beeytaati akkasii. Osoo noo ummataa fi dhaabni siyaasaa wal adda bilisummaa Oromoo yoo dandeesse ati deemdha ibaasi malee sababa adda bilisummaa Oromooti waboon Wallagga keessa sossootuun hin ta'u jennee tokkummaan dura dhaabbanne. Wallaggi addunyaarra namni bar Itoophiyaa keessatti yoo Naqamtee hin dhufe jette yoo Dambidolloo hin dhufe jette akka waan New York dhufte lafaas yoo taalaa bara maarri kun hundi. Akka waan New York takka Los Angeles dhufte lafaas yoo taalaa bara Naqamtee noo Dambidolloo noo je educated person ummata barate janii yaadanii arra Wallaggaa sana dhukkeen keessaa kaatii jechuudha. Durriyyeen afaan itti xaragatti jechuudha. Kana hunda maali badii Oromooti. Nuu wal qoodi. Ammaa booda wal qooduu dhaabuu qabdan.
waan maarree jimmaa miitirkishoo jimmaa bilziqinnaa maqaa baafatee maqaa jimmaa baafatee akka waan jimma namicha kana deeggartuuf fakkeessu waan akkanaa godha kijiba Facebook kijibaati fake account sigale dulloota jireenya fi hin beeyne kagaruu viidiyoon as ba'u kana kanneen ilaalina kuntummaa keessa jirtu tun jiruu fi tun beeytu namni dura jiruu fi wal qixxeeffatee abiyyi deeggara sigale takka jiruu fi wal qixxeeffatee abiyyi morma yoo mormees sigale biyya tanatti imma siyaasaa dalaguuf faamilii ta'e maatii keessa nama akka mijanis silaalanii jechuudha. Biyya teenyatti immoo naashidaa fuudhanii aangoo liqoon bartitti godhan. Jaartii jaarsa hiid. Amma du'aayin bilziqinnaa maali? Bereedduun jaarsa yalan bulin, biiraa gatiin olin ka'in, vaayikiraa gatiin olin ka'in, siree gatii rabbi nutti olin kaasin, tan hunoo wanni isaan du'aayi godhatan. Hoggii bilziqinnaan hoggii teessee du'aayi godhatu. Eegale. Saniifuu ummanni Oromoo wanni itti kaase osoo gaafas wallagga mallatteessuu baanne arra dhumaati salaalee tana hin simannu jechuudha. Beeki ammata salaalee mul'atu jira malee arsii waan keessa jirtu ho'i qofa qabda. Muunisaan ana muunisaa maarree karaa zuwaayii kana wallahi kana caalaa cafaqamu jirti. Baale waan keessa jirtu ho'i qofa qabda. Wanni kun Harargees dhaquuf teesse. Si hanqatti seen Hararge. Oromiyaa guutuu wal ga'uu teesse. Namichaan guma Finfinnee sanirraa waraana fi marsee nama itti finaaf dakatanaa wal fixxee dhiiftee dhimma isaatii miti. Namarra kaayyatee miti. Humaaniti wanni jaamu namicha sanitti hin dhagayamu. Nama osoon ilmaan miskiinaa asii dhiini lafa yaa'u jiruu biqiltuu dhaabee sigale shirkaa eegalatoom shirkaan waan isin keessa jirtu rabbii tokkicha qofaaf beeka sagaleen harkan immaa aanaan shirkaa arsii keessa hay eengaddan hundi kun maali wallagga gallaaluu turree jechuudha abbaa gadaa karrayyuu rashan